Rabbi si qajeelcha. Koottaa hundi keessanuu gara Rabbii dheessaa. Wayyi. Kottaa hundumti keessanuu gara Rabbii dheessaa. Dhugaaf boqonnaani Islaamummaa keessa. Dhugaaf aara galfiin Islaamummaa keessa. Takbiir! Allahu Akbar. Walaloon kun hin hafne. Fakkeessa. Hin hafne. Hin hafne Waan walalichi. waliin fakkaanne. Wallahi walaloo qaba fidi na walala. Baaba bilbila koo fidi. Fidi bilbila koo na walala. Fida aduma waraaba. Qab ay. Qaandi. Kulsum ikko. Onnoo garee shaadha. Walaloon isinii walala dhugaa Rabbii. Har'a walaloon isinii walala. Isinii wallaala jee wallalee wallalee isinii wallaala. Walaloo maalirratti an barreesse? Walaloo ajaa'ibaan isinii walala har'a. Wallaahi walaloo. Wallaahi isin gasha har'a nama walaloo qabu hundan gasha. Ayyaantu kanallee gasha. Haasa'a maal? Isin hin jeeqee ba'urra? Wallaahi. Islaamummaan kun suusii nutti ta'e. Utuu nu hin dubbatiin nama gaafa utuu waraqee nugiinii turu mataa dhukkuba miti. Gaafa utuu hin xuuxiin gaafa utuu hin qaamin turu. Nun gaafa waa'ee islaamummaa utuu hin dubbatiin turru nu dhukkuba wallaahi. Akkas. Ergasii immoo miidiyaan sooshaal miidiyaa hundaan akka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Fedhiin namaa kana ta'uunuu qalbiin namaa waraa. Walaloon isinii walalaan dhaggeeffadhaa. Walaloo. Mata dureen walaloo koo reeffa lafa gubbaa jedha. Reeffa lafa gubbaa isa gatii hin qabne jireenya isaa boriif isa wabii hin qabne maaliif akka uumame hin beeku qoratee maal keessa akka jiru inni yoom hubatee maal keessa akka jiru inni yoom hubatee kan rahamata hin qabne kaadhimamaa ibiddaa bor maal qopheeffattee har'allee ni diddaa karaa dhugaa sirriin islaamummaadha islaama maana jettu walaloo walalaa ramini. Kan rahmata hin qabne kaadhimamaa ibiddaa bor maal qopheeffatte har'allee ni diddaa karaan dhugaa sirriin islaamummaadha islaama jechuun Rabbiif bitamuudha islaama jechuun Rabbiif bitamuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karaa qajeelinaa kan Rabbi filate haqa dhugaa jedhee ilma namaaf laate islaamummaan ala dhugaan tokko hin jiru siif jedheen sitti hima dhaga'i yaa tiru siif jedheen sitti hima dhaga'i yaa tiru. Qomoo ko ibiddaan nyaatamuuf adeemta gaafa sana wabiin akka hin jirre beekta dhugaan gabbaramaan Allaa guddaa qofa dhaloota gowwoometu bowwaatti si oofa dhaloota gowwoometu bowwaatti si oofa. Akkas jedhe Allahan mee an siif walaluu islaamummaan ala ani hin qeebalu akkas jedhe Allahan mee an siif walaluu islaamummaan ala ani hin qeebalu na qofaa gabbarii na qofaaf sagadi tokkichi Allaadha dhiisi waaqa sadi tokkichi Allaadha dhiisi waaqa sadi. Takbiir! Allahu Akbar. Rabbiin hin dhalatu hin dhalchusii beeki maaliif of rakkista dhugaa gootee feegii dhugaa gootee feekii Rabbi tokkichuma namas lamas miti kan kana hin beekne reeffa lafa gubbaati kan kana hin beekne reeffa lafa gubbaati. Allahu Allahu Akbar. Xumureera. Walaloon akkami? Ajaa'ib. Wallahi. Laayyoo kana ajaa'iba. Gaafa barreessine. Eenyu faana iyyuu baay'ee. Maal?